Ayyo. Suma. Akkami? Kaawwannoo saaqi isaan qafaa galma dhugaa faayidee sirbisanii miteetiya. Wayyoo takkatti si jaaladhu tokko si yoo ta'e balbalaa miti maali karaa miti wanuma beekte huccuuf yaale. Wayyoo siima. Fayyuma jirta? Jirta. Naguma. Baay'ee si beekaa sin jaaladha. Akkamiree na beektaa noo. Oromoo ta'uu kee hin beekan ga'u? Oromoo ta'u haadhati naa jiraadhu. Atis naaf jiraadhu. Ani illee eenyu na beekan. Ana eenyu na beeka. Ani naannoo kana wanni xiqqoo na beeku. Xiqqoo na beeka malee jechuudha nama naannoo keenya. Abshir. Nama beekama gara fuulduraatti. Jabaadha hin beekamu. Nama beekama. Gaa si'a qabamte maal gochaa jirta amma? Kitaabaan dubbisaa jira. Kitaaba maal jedhu? Oromoo fi Finfinnee. Oromoo fi Finfinnee mata duree jedhu qabaa? Waa'ee keenya jechuudha. Waa'ee keenya. Waa'ee naa. Naannoo kana jiraattaa? Jiraattai. Amma eessan jiraadha. Durii kanan jiru amma eenyutu jira. Amma gaa kanatti na argitu wana qaba. Wanta nan ta'e moo? Dhiisi. Siya. Amma eechayin argadha ammoo soon kitaaba kana argadhee odoon dubbiseefa. Baay'ee natti tola birrii qarshii eessa fuudha. Dubbisuu dandeessaa siif laaddu? Garam dubbina. Maa jechuudha? Ammas jaaladhu akkas hin jibbine itti mee taali. Nan dubbisa baay'een dubbisa. Siif kennuuree? Baaloo haa ta'u maal dubbista? Kan biraan bitadha rakkoon qabu. Rabbeed. Namni qabaan bira. Rabbeed. Meeqa kan? Kunooti. Fuudhuureewa. Haganite? Haadhati. Qamadii namaa. Sirriitti dubbi. Haadhati. Ati moo? Jabaadhu sirriitti dubbisi. Nan dubbisa. Akkanumatti mootii ta'e jiraadhu. Naaf jiraadhu. Naa jiraadhu. Naaf jiraadhu. Ayyaanni Oromoo si wajjin haa ta'u.